Meettisha. Oh. Atillee jiraatteetta. Atillee hojii qabdanudha malee. Maal sinisoo qabdu? Maal nuuni qorqoorroo oolu? Maalree hojii mala? Dhufee beekamuu fakkaatani mana kee kana qorqoorroo kana beekan. Akkas bakka qeeraanatti irra sirbi. Irra fiigdaanti? Garuu isaan kun hojii maalama sumatti waan akkasii kan hojjetullee boonaa. Waan akkasii ampuulii hidhuu hiikuu kana boonaatu hojjetanillee miti. Maal soorruma keessatti malee tokkumadha? Sinti jiraate kan maaf tokkuma boonaa laatte meemmatti kan naa goote. Silaadhumaa kan durbaa malee immoo hin jiru mas. An durbaa qofa jiraas. Meenaa biti mee dhugaatti. Meenaa biti kan kennaa manaaf haa ta'u tokko mana kee. Seebetu egaa filadhuuti kan barbaadde kee filadhuuti kiyyaatti madhu. Maal silaan jechaa yeroo kiyyaan koo naa bitee beeku kanaan durayyuu. Bitee ka haa ta'u isatti madhamas dabaliiti. Dinqiidha wajjin keessan baay'ee natti tolee raarii keessummeessaa keessan. Sayyuu qofa miti. Akkam godhaa jettati muuziqaa kee maaliif walaloo kana qopheessee yooti sirbitee yaadaan jira. Dhugaatti na yaadachiis. Walaloo kee akkam gootee? Isaan dorgommii dhaqee. Dorgomtiitta? Nan dhiibe. Maaliif? Gidduutti waan biraan na mudate. Maal? Nama maal godhatta? Waan akkasii utuu kiyyaa ta'eera ta'e sitti naasa'an ture. Maalichi kiyyaatu sittaanaa na caalaa. Lakki akkas jechuu osoo hin taane otuu ani kiyyaadha ta'eeti sitti nan himadha waan akkasii sii galeera. Jaalallee kottu duwwaan himachaarta. Qaamaan nama hundumaa. Timadhu kamaarree min jaalala. Kiikkiidhaa reecitiin adeemanii odeessuudha. Tuni matinaa. Ani dhugaa kun siin jala garuu mee sirbi. Mee sirbi. Almoo. Sagalee sagamini sirba maal taatiif? Sansin biratti sirbu sagalee mantinii seetu. Suma xiqqoo ishee sii qarra. Walalootti goona. Kanumaati ati dinqiidha. Dhugaa kun jedha. Lakkii an kutadhee naan immoo na sirba. Maarraanis kanumaaf siin jedhe. Asuma keessa vookaalii kee meenaa sirbi. Anuma. Isimeet. Isaa dhuftee reetar. Nu bukkee kaleessa sinni bukkee ooltanii ani immoo maaliif yoo ni dhaqee dubbisee. Maal taa'etti? Boonaanoo. Boonaan maneera. Maaf qophaa dhistee fiteera? Maaliin baama wala garree dheeraan ani rakkina hin qabu waan baay'ee yaadee beerra manaati. Maal fa'aa? Waan baay'ee waan didinqii baay'ee yaadee manaa bee rakkina hin qabu boonaanis. Kiyyaan kee hoo? Kiyyaan koon dhufa amma. Amma dhufa? Rakkina. Ati asiitii fira baay'ee bakka fira baruutti kaatani. Maal jechuudha? Isa dhiistee fira isaa baruu jalqabdee ni ammatti. Maal akkamitti lakki wal barreeyyuu beeknu nunoo? Maali fira isaan barreeti? Lakki aras kiyyaa muka duwwaan beekama noo? Maala noo. Wal baruun keenya garuu noodha. Wal bartu maalee dheengaddaas kaleessa argeen turan dheengaddan jedha fira isaanii duukaa mucaa bareedduu tokko duukaa adeema beekta. Eenyuuni? Kiyyaa moo? Lakki kiyyaan asii firan qabu wal sitti fakkaatanii ta'a. Maal wanatti fakkaatu kiyyaa dubbisee maali boonaa tiyyuu himeeraan noo boonaadhaanis anaanis fira keenyadha fira duukaa wal barsiisee. Lakki kiyyaan asii fira. Lakki haara firan qabu asii nam tokko iyyuu maal taateef dagu. Amma gaa'ija koo moo maali boonaa wajjin fira dhee. Maal akkamitti natti ni muree firri koo as jira natti ni muture asii nam tokko iyyuu firan qabun. Maal kaleessa yogguu sun mana keenya dhuftan inni fira isaanii dubbisee wajjin argeen ture manii. Maal taatee dagoo. Boonaanis immoo wajjin argee fira faana wajjin turanii naannoo fidee sin bira dhufee. Firan qabu kiyyaan asiiti maal taatee dagaagaa? An argee boonaan argee wal nu barsiise fira edee bareedduu. Maaliif akkamitti natti himne rinaan? Anoo maaliif akkanasitti himne hin beeku maaliif sitti himne garuuni? Kiyyaa madhaa garuu. Wayi kiyyaa kee wallaalaani naman biraa natti fakkaatee kiyyaa dhaqee lola qabadhee namani mufalchiisanii wallaalaani namani seenaa meeqa wajjin dabarsiisan. Dagoo dhugaama keechaa artamti garuu? Maali meetishaa garuu sitti himne malee firuma isaata jira. Maal oo nagaan yaadan qabu. Maal akkamitti natti ni muree maal? Maal sin akkamitti bartanii akkamitti beeku? Sin na dura baruu qaba? Akka carraa agarreemnu. Akkamittiin jechuun koo akka firri isaas dhufe maal fudhatti himni? Asii ofiran qabu firri isaa akka dhufe malatti himoo? Asii firan qabuun? Anoon beeku wanta inni sidhos keefummoo sammuu isuma gaafadhu ka maalin beekareeni kana meetishaa koo maalin beekareeni kana. Kiyyaa. Beekaa miira kana keessa maal kiyyaanii yoo maal shakkiteetini? Kiyyaan si malee durba tokkotti naasonnoo soo waan biraa shakkiin. Kiyyaan durba tokko duukaa naasoo. Durduma tokko duukaa kiyyaan naasoo yaadde. Wal beektu moo? Jechuun gaafuman taa'ee yaadu
akkasitti fakkaata akkuma naasoo garuu akkamittiin akkana dhoosee namni immoo tarii immoo dogoggoruu danda'a amma fakkeenya fayyuma argee dogoggora akkamitti irratti maal argaa namni nama dhaniire otumanni dogoggoree iyyuu dhiifama godhiifate maal jechuudha waa'ee ana irratti deemachuudha maal godhama godhon takkasii gaafa jalqaboon takkasiin godhu garuu maaliif na dhooseedha maaliif nama immoo namanii kaa gochuu danda'a onni godhe immoo of qopheessanii mataa wayyaamitiire garuu ati kana keessan galii sirba kee ati sirbu makiirratti focus godhe ani immoo walaloo siin barreessaa wajjin artii kana guddisu wayyan yaaddayin maal taatee fuula kee deesate kiyyaawate kanuma keera kanuma koreessoo haa ta'u maal wayyeetteedha manoo keen sokkaati nan deemamee saasaa dhufaa irratti eessumma gaafadhaa saa akaasi nan gaafadhaan amma gaafadhu gaafadhuun garuu immoo itti dheekamu maal hin barbaachisu maal jechuudha gaafatan dheekamu suuta di gaafadhuun soo nan gaafadhaan garuu baruuma barbaada baqa firri isaa eenyu akka ta'e asii ta'e eenyu akka qabu baruuma barbaada akkamitti ani hin beeku maaliif akkasidha fira isaas ta'uu dhiisuuf dandeessi gaa namni immoo nama dogoggora wanti beekamaan hin jiru nama maal jechuudha dogoggora akkamii maal fira akkamii maalicha amma ni dogoggoree isa nama biraatti fakkaadhe nan durba duukaa ol ta'ee loleeraniire innis immoo dogoggoree gaa jiranitti dhiirri immoo dhiirri silaafutuma chiitii godheeyyuu dhiirri itti yaadamne waan ta'eef maal jechuudha maal akkamitti maal chiitii gochuu danda'a durbitti yaadde gooti isin akka barbaadan godhachuu dandeessu dhiisuu ifuu dandeessaa fedha isaa malee maal akkamitti sitti na gorsamus gaafa jalqabu atau mal mirat intain kan ona nangkose ti jadat ya nagadadduti me saduka sase tole ti bereddu ra bega garumo kiya kera jet ciao bakka ai si bona mona rubisin tole Mantap. Mantap, baik. Garut gapa artus. Mirum tuh kayak untuk sambar eda. Duga buah kah? Sekarang agad easy cuma ada lugu kemarin situ balik semua mana nama siar saja mo atmi dia kira sobut kate kan mare deh ugarap yang takas bebe kamu wansi nama numan singaru bayin si amana bayin si jaladas at garuan ratak ngote is yadin beku itu nasobre yadin beku wana doste is yadin beku itu kiya ke terang kulit takas tasar anu kiya korisnya cantur abba mana kiraman jalan lagi kufan mira tinata saar tu garu batita kiya kan kawat lubbuun si malimaalin qaba biyya kana keessaan ogaamo kanaafi protocol barsaa turte kada goofa atu waan qabdu ana malee eenyuun jiru biyya kana keessa ana akkasitti beekamaa siiru gaafsaan dhufanii natti manii akka haaraatti dhagaa ture akka jaalalli kitootan taane akka nama haaraatti beektamti akka hin dhagaa ture tokko naga dhiisii natti bu'i tasgabbaa facata kastaasa agama kan si jaaladhu beektu waa'een kee halkanii guyyaa utuu na dhiphisuutu beektu waa'een karoora keenya gara fuulduraatti nu akka inni na dhiphisuutu beektu an kan jiraachaa jiru si qofaaf malee maan biraa maaliin qabaani dhugaamu anaan ergi yoomtina sobutti kaateedha ergi yoomtina sobutti kaate si sobaan jiru akka fira qabdu natti hin taate biyya kana akka fira qabdu natti hin taate qoy natti hin taate si hubadheera amma yoona kana fira koo itti nama baay'ee jiraasaa turte himate lakki mee tokko na dhaggeeffadhu naga dhiisi natti bu'ii kiyyaa garuu na dhaggeeffadhu takkaan sitti maa kan dhufee sitti mee dagoora miti moo dagoora miti kan dhufee maal sitti si gashaa abbaan barbaade natti taa'e si gashaa moo kaliisa gaafaan isin wajjin mana keessaa gad ba'e mana dagoofaadhaa gaafa gad baane isin biraa maal jedheen deemen keessumaa wayii dhufee as jira isiniin jedheen sokkineen marii fira iraan jenne kana maarri fira keenya miti wajjin firummaa wajjin maal wal caalaa wajjin guddan maatii isaanii guutummaan beeka as keessatti dhuftee rakkachuu qabdi mucaan kun wala garree akka tasaatee as hin jira naan jette
Waama tokko magaalaa kana keessallee lafa bultullee hin beektu. Dirqama gargaaruun hin qabu. Soo mucaa durbaadha. Mucaan durbaa kun as keessatti miidhamuu qabdi. Firakii jedhamti ree. Firakii jedhamti moo? Riyaa koodha wajjin guddanneen jedhaan moo maal jedhuun fira koodha yoon jedhan hin salphatu. Isaaniin fira koodha kan inni ittiin jedhee fi sababa wajjin guddanneef waan hunduma isaanii maatii isaanii wajjinis akka maatiitti jiran. Kana caalmaa lafirummaan dirqama dhiiga ta'uu qaba. Mucaan kun immoo as keessatti rakkachuun qabdu dirqama gargaaruun hin qabatu as keessa jiruutu ishee waa tokko taate boroftaan anaanis maqaatti na dha'u. Maal taatee dhufeera miti? Maal taatee meeqan si eegare atoo ciiqii taate? Kottu kun dhaabbataan jira. Dafi dafi. Harrammaa tokko nan sirreessa malee akkasiin himma. Maraadhutti ni eegamu. Shira ammoo malee hin ta'u tokko nan sirreessa malee. Si galee namummaan natti dhaga'ameenaan firri immoo fira dhiigaa qofa miti. Maaliif na dhusteera akka isheen as jirtu jechuun kun? Sittin himneen gaafa mana keessaa gad ba'aa jirru miitoo nama dhufee as jira keessummaatas jira siin jedhe sittin himneen. Eenyu akka isheen taateen sittin himne malee sittin himne nama biratti dirqama waan hunduma saasoon qaba. Gaafan si biraa deeme si geggeessuu natti tolu si hojii haasa'uu natti tolu didee naadha. Bilbiltee moo natti himtu? Yeroo kamirii isheef iyyuu mana ciisichaa dhabee akkamitti akkan rakkina meeqa argee argadhe hin beektu ati. Dirqama amma deebisee si bilbilee sitti mun qabaaree waan irra keessa jiru immoo. Ati nama gochuu qabda malee. Anaaf kan jiru namni kan biraan eenyudha si malee. Gaafsan dhufa natti manu koo baay'ee shakkiin kiyya. Lakki akkas ta'uu hin qabu mati dirqama naa amanuu qabda. Haasaa nama kamiyyuu dhaga'uu hin qabdu lubbu. Bori anamaaf siin iyyuu gargar baasuuf waan meeqa haasa'uu qabu. Keessumaa immoo ani agarree waanta jedhamu amma jakeetiin agartuutti maal. Tole immoo asi gaafadhu meen. Jaalala isa si jaaladhu kana jaan agarteeti. Hin agarree miti jaan gurraan dhageesse miti. Kanaafuu akkuma san si jaaladhu kana amantee laphee koo amanuu qabda. Akkasiif jiraachaa jiru amanuu qabda. Sin jaaladhaan kanaaf hin akkas godhadhaan kiyyaa jaaladheenii. Naagalaam lubbuu akkati na jaalattu. Garuu immoo dirqamadha nafaan oolaan jirtu sababa ta'eefi waa'ee koo wanta si taasifamu hundasaa dirqama amantee fudhachuu hin qabdu. Namni nuuf siin gargar baasuuf waan meeqa gochuu danda'amu lubbu. Inni shakkiin kiyyaa kun jechuun baqaan nama hin qabu. Tokko akkasina jalaan ta'e maali gaa? Baay'een si jaaladhaan beektamti. Ansi malee maaliin qaba? Baay'een si amanas. Anis akkasumadha dhugaa. Amalli kee anaaf warqii mana ammatuma warqii gaafuma fuudha keenyaa yoo gaafuma cidha keenyaa si bituuf kee warqiitti warqii uwwisaanii maaliin godhaan? An dandeessitu garaan jabaadhu. Siin nama kan biraatti uwwisuu gaafata malee ta'uu fiigiiti warqiidhaan dhugaa. Lubbuu koo baay'ee wasi jaaladha shi. Amma deema bakka waa kaffaleen dhufaatii suuqina eegi. Wayyamoo anaan manadhaa kana keessa nageessee deemuuf Nan dhufaan kiyyaa koo akkan taa'umsan jaalanne beektanii ati amman dhufaa. ansi bira taa'inaa saareen dhufan miti booddee immoo. ansi bira taa'inaa saareen dhufee man Kiyyaa koo nan dhufaa amman dhufaa. Wajjin gallas amman dhufa. dhugaa Tole dhugaa. ilaa turtee mannaanii mee tokko Amman gashii dhufan cufama ka'e kiyyaa koo amman booddee immoo. hin kaffalta gatiisa. Ofeekaa. Dafii immoo kottolaa. Amman dhufaa. Ayidago. Fiilmii hojjechaa jirtu kana garuu. Kan isin jedhu mee baay'ee ma jaallatame ta'u seen. Maal jechuudha? Yaadde tasini. Baay'ee maal jechuudha? Ani immoo sati yaadde kana obboleessik. Haadhoom. Dinqiin. Maaf mara inni nagarru maaliif safaruma isaa inni nagarru dheeni inni si fidee manni ni bahe siin jedhee akka sana si cinqee waan biraaf miti beektan. Akkuma ishee arguu fedhe. Anis arguu osoo anummoo meetii arguu barbaadeen ture. Keessa si argeera nana. baata. Akka argeera. Eessatti? Maal jechuudha nara. Wantan barbaadu argachuuf eessattuu nan fiiga. Bagasii ta'e inni. Si ati naannoo kana dhamu? Naannoo kanadha maaliif? Waan ta'e kana gargaartu barbaade. Maal waan akkamii? Ani qajeelchaa fiilmiidha. Fiilmii yeroo dhiyootti hojii jalqabu waytu jira. Fiilmichatti nama akkasitti godhadhu barbaade namni fedhii qabus namni dandeettii isaa qabus hin turre.
Kanaaf fedhii naannoo kana nama hojii sana hojjetu yoo beektate akka ati yeroo nalatti barbaade. Durbataana nan hojjedha. Dhugaa? Dhugaa fedhiisaa qaban iyyuu. Dandeessa? Jechi dandeettisaas qaba fedhiisaas qaba jechuu baay'ee barbaada. Kanaan dura hojjettee beektaa? Kanaan dura hojjedhe illee hin beeku garuu jechuu fedha koodha malee. Tole rakkoo hin qabu. Seenaa fiilmichaa keessaa muraasa isaa amma akka itti natti agarsiiftu hin barbaada. Tole rakkoo hin qabu nan hojjedha. Sitti nama fiilmicha akka midhaseetu waa'ee jaalalaadha. Nama jaallattu qabdaati? Dagoo baay'een jaalladha. Dagoo jedhama? Dagoo. Baay'ee jaallatta? Baay'ee. Ani amma daggoodha. Akka daggootti na ilaalee jechuudha. Daggoo baay'ee jaallatta arga ta'ee akka daggoodhaaf jaalala ibsitutti anaaf na ibsime. Akka itti ibsitu miira kee akkaataa isaa kee ilaalee fiilmii sanaaf akkasitti godhachuu hin danda'a jaateef. Akkastaanaan nan hojjedha garuu natti qoosaan jirtu mini. Maalin sitti qoosa hojiidhaan namatti yoo ta'e immoo kunoo eenyummeessaa keenyadha kun. Bartee mana dhanna naan jetteen. Maali? Akkamitti akka ni yaade bartee mana dhanna jetteen jedhe. Maalatti akkasitti yaaddoon akkamitti ni wallaala? Akkasitti jaalallee kee yaaddoon jaalallee hin qabu wanta nama hin jaaladhu qaban. Ay rabbee amma Akkamitti ni wallaala? Maal deemaa irraan kunoo geenye dhoo bakka. Jechuudha. Galata na biraa qabdaa bas. Yeroo baay'ee sittan himaa sin jaalladha jedhee afaan kudhaa baasee sitti hima jedhee guyyaa baay'een sodaadhe garuu har'a akka carraatee si arge sitti himuudhaaf dirqameen jira baay'ee si jaalladha addunyaa kanarraa nama akka kee jaalladhu hin qabu. Maal na gadhiisi? Turi! Bakka dhaabbatu maal taatetti? Seenaadha. Wanta sana isaan dhaggeeffatu. Fayyuma nama hin shakkiin oona obboleessa ishee fira isaanii ta'uu danda'a. Akkasi. Maal jechuudha? Obboleessa ishee duuba keessatti dhaabatti moo? Turi na gadhiisi. Dhaggeeffannaa callisi. Turi mee na gadhiisi. Maal jechuudha? Obboleessa ishee duuba keessatti Dhaabbadhu dhaggeeffannaa waan sana isaan. Maal hin dhaggeeffata? Dhaabbadhu. Dhagoo na gadhiisi. Lakki seenaa nana duukaa yoo akkasitti taasisu ta'e bee. Baay'ee si jaalladha ammayyuu taanaan yoomiyyuu jaalallee koo irraa abbaa warraa koo borii abbaa ijoollee koof taanee akka taatu hin barbaadu yoomiyyuu immoo sin jaalladha yoomiyyuu taanaan immoo si dhabuu hin barbaadu baay'ee isa jedhanii walitti si jaalladha. Waaw. Hin dandeessa. Si jaalladha jettee. Kan duubaatti na gadhiisi mee. Dhagoo na gadhiisi. Umura isaanii ilaalaa tasgabbaadha. Sin jaalladha amma isheenitti. Umura isaanii dhaggeeffannaa waan isaan godhan lafa isaan naqanii hin laallu nu. Na ajjeesisaa addatti na gadhiisi mee turi. Dandeettii kana baatteessa turte garuu Baay'een danda'a? baay'ee ma dandeessa. Namoonni kana dura hojjetaa turan koo amma kana maaleessa hin gaana dhugaa. Baay'ee dandeessa. Amma isa kana dabarteetta. Fiilmicha keessatti maaltu jira? Akkasitti qabattee dhungachuudhaaf itti jetta. Maaliif sodaatiin kaa hojiidhaan kun kan hojiiti malee waan kan biraa miti si galee hojiidha waan ta'eef akkasitti qabattee akka nama dhungachuudhaaf itti jedhaaruutti akkasitti jetta. Meeshaa kana agarsiisi kun aaktiidha waan ta'eef. Suma irratti moo? Anuma qabattee akka nama hiriyaa jaalallee keessa dhungotaaruutti itti jettee akkas. Tole. Jadi kaa. Dhagoo na gadhiisi. Seena.